Ashama harka fuunee akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu idilee galgala kanaaf qabanneen isinitti himaa oduu waliin Annayimaa Umari. Oduu tan jalqabaatiin abbootiin amantaa atileetonni fi namoonni siyaasaa garagaraa akka jaarsummaatti hidhamtoota siyaasaa lagannaa nyaatarra jiran gorsuuf gara mana hidhaa deemuu maatiin hidhamtootaa OMN itti himani. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo lagannaa nyaatarra jiran har'as guyyaa 17ffaaf itti fufanii jiru. Dabalata qabna. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo mana hidhaa Qaallittii jiran guyyaa 17ffaaf lagannaa nyaataa itti fufuu isaanii ilaalchisuun abbootiin amantaa atileetonni fi namoonni siyaasaa garagaraa akka jaarsummaatti yookaan ammoo gorsuuf gara mana hidhaa deemuudhaan hidhamtoonni kun nyaata akka nyaataniif gaafachaa jiraachuu isaanii ilaalchisuun maatiin hidhamtoota OMN'if yaada kennanii jiru. Ilmi obbo Baqqalaa Garbaa Saamu'eel ergaa barreeffamaatiin akka yaada isaanuuf ergetti maatiin miira wal makaa fi gaddaa keessa jiraachuu hima. Karaa tokkoon akka isaan osoo hin miidhamin lubbuun nuuf jiraatan barbaanna. Karaa biraan ammoo qabsoon isaan itti jiran kutannoon isaanii fakkeenyummaan isaan dhaloota kanaaf kaa'aa jiran akka isaaniin boonnuu fi dinqisiifannu nu godha jechuun miira maatii kan himu Saamu'eel ejjannoon hidhamtoota kanaa dhugaa fi kan hin jijjiiramne ta'uun isaa garuu balaa qabaachuu akka malu hima. Hidhamtoonni siyaasaa kunneen haala rakkisaa kanaan yoo itti fufan miidhaan irra ga'u ulfaataa tahuu akka malu tilmaamuu fi muuxannoo qabsoo karaa nagaatiin addunyaan keessummeessite keessatti diddaa lagannaa nyaataa hidhamtoonni biyya adda addaa taasisaniin balaa fi jijjiiramni argame jiraachuus kan himu Saamu'eel Baqqalaa Garbaa maatiin akka maatitti hidhamtoonni kun akka nyaataniif dhiibbaa taasise qabaachuusaa gaafii gaafanneen akkas jee deebii laata. Namoota kana waggoota dheeraafin isaan beeka. Wanti irratti murteeffataniif lubbuu isaanii kennuu irraa boodatti akka hin deebine bareechinee beeyna. Qabeenyummaan isaanii kan maatii qofaa osoo hin taane kan ummata Oromoo maraati. Kanaaf yeroon isaan qabsoo Oromoo fuula duratti butuuf lubbuu ofiitiin qabsaa'aa jiran kanatti wanta abdii isaan kutachiisu kamuu itti hin dubbannu filannoo fi murtoo isaanii ni kabanya. Kanaaf dhiibbaa addaa taasifne hin qabnu. Isaan kan maatii qofa osoo hin taane kan Oromoo hundaati. Kanaaf isaan karaa itti amaniin Oromoof qabsaa'aa jiru. Yoo wareegamanis maatii jalaa osoo hin taane Oromoo jalaa wareegamu. Dhugaa kana ni beeyna. Jechuun akka maatitti dhiibbaa addaa akka isaan nyaata nyaataniif taasisan jiraachuu dhabuu hima. Haa ta'u malee jaarsoliin biyyaa namoota bebbeekamoo Oromoo dabalatee gaggeessitoonni paartiilee siyaasaa gara mana hidhaa deemuudhaan akka hoggantoonni haqa dhabanii mana hidhaa Qaallittii jiran kun agabuun hin miidhamneef kadhachaa akka jiran quba qabaachuusaa Saamu'eel OMN itti barreeffamaan himee jira. Saamu'eel dhimma namoota kanaa ilaalchisuun akkas jaa. Namoonni akka isaan nyaataniif dhiibbaa gochaa jiran cinqama Oromummaa irraa akka ta'ee fi jiraachuu qabsaa'ota kanaa warra jaalatan ta'an sirriitti ni hubanna. Abbootiin amantii manguddoonni namoonni bebbeekamoon dhaqanii ilaalanii akka nyaata nyaachuutti deebi'aniif gaafatanii hidhamtoota kana arraas deebii isaanii dhaga'anii jiru. Ejjannoon hidhamtoota kanaa amma Oromoon isaan qabsaa'aniif salphina keessaa bahutti amma gaafiin isaanii deebi'utti akka hin jijjiiramnes hubatanii jiru. Amma eega dabareen namoota jaarsummaaf garas deeman kanaa qaamoolii haqaa hoggantoota keenya kana dabsanii hidhamanii dararamaa jiran bira deemanii dubbisuudha. Manguddoonni fi namoonni bebbeekamoon akkuma hidhamtoota siyaasaa kana bira jaarsummaa deemanitti lubbuun hoggantoota kanaas haala akkasiitiin yoo dabarte mootummaan itti gaafatama guutuu akka fudhatuuf qaamolee mootummaa bira deemuun itti himuus qabu jechuun dirqama jaarsolii kanaa hidhamtoota akka nyaata nyaataniif gaafachuu qofa osoo hin taane mootummaan akka haqa jara kanaa deebisuuf gaafachuu akka ta'e yaadachiisa. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo lagannaa nyaatarra jiran kunniin halkan 17ffaa irra yeroo dhaqqabanitti fayyummaan isaanii yaaddessaa fi sodaachisaa tahuu itti fufaa jiraachuu odeeffannee jirra. Eebbifamaa Yuunivarsiitii Jimmaa kan ta'e dargaggoo Muhammad Deeksisoo dhiittaa mootummaan Itoophiyaa hidhamtoota siyaasaa Oromoo irratti raawwataa jiru mormuun sagalee isaa erga dhageessisee booda humna tikaa mootummaatiin achi buuteen isaa dhabamsiifamee jira. Maatii dargaggoo kanaa keessaa obboleeyyan isaa lamaa fi hiriyoonni isaa lama hidhamanii jiru. Siraaj Sabaaf waan qindeeffate qaba.
Eebbifamaan Yuunivarsiitii Jimmaa Muhammad Deeksisoo Cirriin kan guyyaa kaleessaa waltajjii eebba barattootaa irratti dhaadannoo dhageesseen bakka inni bu'ee wallaalamuun gabaafame. Barataan akka hidhamtoonni siyaasaa hiikamanii fi duutii Haacaaluu haqa argatu gaafate kana qofa osoo hin taane obboleeyyan isaa lama kan Sultaan Deeksisoo fi Sayyid Deeksisoo jedhaman humnoota tikaatiin ukkaanfamuu isaanii miseensi maatii bilbilaan OMN'tti himeetii jira. Dargaggoonni Yuunivarsiitii Jimmaatti guyyaa kaleessaa bakka pirezidaantiin mana murtii waliigalaa Itoophiyaa Maazaa Ashannaa fi pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa aangawoonni paartii Biltsiginnaa fi eebbifamtoonni kumaatamaan lakkaa'aman argamanitti fi tamsaasni kallattii darbaa turetti sodaa cabsee dararaa mootummaan Itoophiyaa hidhamtoota siyaasaa Oromoo irraan gahaa jiru mormuun sagalee isaa dhageessise. Yeroo sagaleen dargaggoo kanaa dhageessifamu tamsaasni kallattii miidiyaa mootummaa waaltaa irraan guutuu uummata Itoophiyaaf tamsa'aatii ture. Eebbifamaan Yuunivarsiitii Jimmaa guyyaa eebba isaatiin sagalee isaa ol kaasee ajjeefamuu artistii Haacaaluu Hundeessaa isaatiif haqni haa bahu jedhee battalumatti humna nageenyaatiin dhabamsiifame. Humni tika mootummaa isa dabalatee obboleessa isaa kan eebba isaatiif Jimma dhaqeen Sultaan Deeksisoo fi quxisuu isaa kan Adaamatti baratu Sa'iid Deeksisoo ukkaamsuun hidhuu isaa miseensi maatii nageenya isaatiif of ibsuu hin barbaanne OMN'tti hime. Bakka isaan buufaman hin beeknu kan jedhu maatiin dargaggoota kanneenii nuti bakka miidiyaan mootummaa fi qaamni mootummaa jirutti sagalee isaa waan dhageessiseef hin hidhama jennee hin eegne dhoksaan hin dubbanne ifaa fi bilisaan dubbate garuu amma bakka isaa fi obboleeyyan isaa buufaman hin beeknu jedhu. Guyyaa eebba isaatiin sagalee isaa hidhamtootaaf waan dhageesseef hidhamuun irra hin turre dhugaa dubbatee kun ammoo dhugaa hin haalamneedha yoo jedhu hidhamuu isaatiin ammoo maatiin akka malee gaddoo dubbata. Fuudhuu miidiyaa duraa fuudhame miidiyaan duukaa jiru jenne nuun waa dhageenyellee karaa miidiyaatiin akka barbaannu maa argaan jirru waanuma caqasuutti jirra maa argaan jirru. Anillee naadhaan achi hin deemne bira eebbisuu kan deeme kan birooti. Innis akka hidhamee itti jedhanii hidhamee fi wajjumaan gara biraa fuudhanii hin beekne. Innis obboleessa isaati. Eenyu maqaan isaa? Sultaan. Osuma hordofnuu fi eebbuma guutuu adda gala jennee eenyu wanta akkanaa mudate erga mudate booda immoo miidiyaa fuulduratti wanta xiqqoo rakkoon qabu jennee toomaan gara deemaniif akka geessanillee hin dhageenyeen argina jennee yaadaa turre. Amma immoo yoo dukkanaa'ee gara itti deemnu wallaallu nu dhibee akka itti nama hubannuu hin dhabne garuma warra miidiyaa tuyyuu miidiyaa afoo fuudhamee warri miidiyaa akkamitti caccisa jennee gaafachuuf kan jirru biyyuma keessa warruma fuudhe keessa jirra. Nu dhibeetuma cambee kan jiru hagamma. Miirri maatii keessa jiru hoo maal fakkaata gaafa eebba isaatiin wanti akkanaa kun ilma isaanii mudachuu qabate? Miirrumti maatii keessa jiru fedha osoo ta'e amma dukkanaan gara inni jiru arganiiti yookaan bakka hojii jiru ni dabalaa yookaan immoo waan inni hidhameef nutti himaa jedhanii wanti inni hidhame miidiyaa irratti argame sana kaan waan itti dabalaniif nuun galle miira biroo maal qabna ree miirruu caaluu qaba. Dargaggoon Muhammad Deeksisoo ikoonomiksii kan barate yoo ta'u guyyaa eebba isaatiin sagalee isaa ol fuudhee hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa irraa akka hiikamanii fi haqni Haacaaluu Hundeessaa akka bahu gaafate. Bulchiinsi Itoophiyaa kan haqa uummataa ukkaamsee dhara moosisuun beekamu qabsaa'otaa fi maatii qabsaa'otaa sababa qabsoo haqaatiif jecha darraa fi gidiraa irratti raawwataa ture. Ammas raawwataatii jira. Ajjechaa fi dhiittaan mirga namoomaa siyaasaaf jecha mootummaa Biltsiginnaatiin uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru obsa saba fixachiiseetii jira. Fayyummaa hidhamtoota siyaasaa Itoophiyaa ilaalchisee yaaddoon hammaachaa akka jiru Aljaziiraan gabaase. Torbaanota lamaaf nyaata lagachuu hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa jiranii kan yaadachiisu Aljaziiraan namoonni jajjaboon kunneen mana hidhaatii akka gadi lakkifaman gaafachuun akkasuma Oromiyaa keessatti mormiin siyaasaalleen jalqabu kaasee jira. Siraaj sabaaf ammallee waan qindeeffate qaba. Fayyummaa hidhamtoota siyaasaa Itoophiyaa ilaalchisee yaaddoon hammaachaa akka jiru Aljaziiraan gabaase. Torbaanota lamaaf nyaata lagachuu hooggantoota siyaasaa kan mana hidhaa jiranii kan yaadachiisu Aljaziiraan namoonni jajjaboon kunneen mana hidhaatii akka gad lakkifaman gaafatu Oromiyaa keessatti mormiin siyaasaallee jalqabuu kaasa. Namoonni siyaasaa akka Jawaar Mohammadii fi Baqqalaa Garbaa dabalatee 20 ta'an ajjecha artistii Haacaaluu Hundeessaa hordofee hidhannoo meeshaa waraanaa fi shororkeessummaan himataman kan jedhu gabaasni kun warri kun torbaanota lamaaf walitti aansuun nyaata malee turan jedham. Nyaata lagachuu kan jalqaban dhumaa majjiitii yoo ta'u naannawa mana murtiitti hidhaa fi dararaa deeggartootaa fi maatii isaaniititti hammaannaane jedhu abukaattoon isaanii. Akka abukaattoon hidhamtoota kanneen ibsaa gammadaa Aljaziiratti himetti warra kana keessaa afran isaanii of wallaalanii hospitaalatti geeffamanii jiru. Warri hafan nama faana haasa'uu fi socho'uu hin danda'ani. Gariin isaanii rakkina fayyaa beelaan wal qabatuuf saaxilamanii jiru. Du'aaf saaxilamuu malu jechuun yaaddoo isaa ibsee
obbo Ibsaani. Jawaar mataan isaa akka malee kan laafe yoo ta'u rakkoo kaleetiif saaxilamus dubbata. Komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa torbaan darbee himatamtoota kanneen daawwatee kan ture yoo ta'u isaanis midhaan lagatanii jiraachuu mirkaneeffate jedha gabaasni kun. Gaafiin hidhamtoota kanneen ammoo deebii akka argachuu qabu komishinichi eereetii jira. Sababa lagannaa nyaataa hidhamtoonni siyaasaa kunneen dadhabaniif dhaddachi torbaan darbee haqameetii ture. Amboo Dirree Dhawaa dabalatee magaalota hedduutti fincilli hidhamuu hooggantoota siyaasaa mormuu dhooheetis ture. Kanaanis namoonni miidhamuu gabaasichi tuqeetii jira. Jawaar yeroo jijjiiramni siyaasaa Itoophiyaatti dhufu dargaggoota sochaasaa nama tureedha kan jedhu Aljaziiraan amma ammoo ajjecha artisti Haacaaluutti aanee hokkora kaastan jechuun warra siyaasaa faana himatame jedha. Hidhamuun namoota siyaasaa kanneeniin filannoo biyyattiitti filatamuuf jiru keessaa baasuuf jedha abukaattoon isaanii obbo Ibsaa Gammada. Qondaalonni mootummaa garuu ragaa walitti qabachaa jirra jechuun kana haaluu jedha gabaasni Aljaziiraa kuni. Paartiin humnaan biyya bulchaa jiru kun humna waraanaa fayyadamuun uummata doorsisuun akka dirqamaan isa deeggaran taasisuuf jalqabumarraa kaasee irratti hojjechaa ture jedhan qeerroowwan godina Qeellam Wallaggaa magaalaa Dambidolloo irraa OMN bilbilaan dubbise. Abiy Ahmadii fi Shimallis Abdiisaa haasaa guyyaa har'aa wayita dhagaa bu'uuraa aspaaltii Dambidolloo gara Muggii deemu ka'an taasisan keessatti dubbatan dhugaa lafarra hin jirreedhaas jedhani. Faayizaa Ilaas dhimma kanarratti waan qindeessite qabdi. Qeerroon lixa Oromiyaa magaalaa Dambidolloo haasaa muummee ministeera Abiy Ahmadii fi pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa guyyaa har'aa wayita dhagaa bu'uuraa aspaaltii Dambidolloo gara Muggii deemu ka'an taasisan keessatti dubbatan dhugaa lafarra hin jirreedha jedhani. Paartiin humnaan biyyattii bulchaa jiru kun humna waraanaa qabu fayyadamuun uummata doorsisuun akka dirqamaan isa deeggaran taasisuuf jalqabumarraa kaasee irratti hojjechaa ture kan jedhan qeerroowwan godina Qeellam Wallaggaa akka fakkeenyaatti yoo fudhanne Dambidolloo qofatti torbee kana keessa waraana komaandoo konkolaattota taataa 5 caalutu buufatee uummata doorsisaa hamaa irraan gahaa ture jedhu. Walumaa galatti godinaaleen Wallaggaa 4 waraanaan ukkaanfamtee turte. Keessumattuu manneen barnootaa keessa lakkoofsi barataa fi waraanaa walqixa jechuun ni danda'amaa jedhan qeerroowwan kunneen. Mana barumsaa Dambidolloo sadarkaa lammaffaatti yeroo dabre erga hiriirri gaggeeffameen booda humni waraanaa nageenya barattootaa goolaa jiraachuus dubbatu. Kana malees magaalattii keessa socho'uun hawaasa doorsisaa turuu fi nama ajjeesaa bosonatti gatuunis bal'inaan kan itti fufee jiru ta'uu yaadachiisan. Abiy Ahmad waggaa dabre an Wallaggatti yoon du'e kana booda Jimmaa fi Wallaggi Baalee fi Wallaggi tokko ta'ee itti fufuu hin danda'u jechuun hawwii uummata Oromoo qoqqooduuf qabu afaanii baasee dubbachuun kan yaadatamudha. Har'a hamilee kamiin Wallagga dhufeen ammoo gaafii yeroon deebii kennituuf taati. Waggaa dabre wayita Abiy Ahmad haasaa kana dubbatetti hayyuu siyaasaa Oromoo obbo Jawaar Mohammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa dubbiin Abiy jee akka sirrii hin taane irra deddeebiin dubbachaa turuun ni yaadatama. Kun shira mootummaan Itoophiyaa ittiin beekamudha. Akkasuma ummatoota jidduutti wal shakkiin akka uumamuuf kan karra saaqe ta'uu dursanii dubbachaa turani hayyoonni kunneen. Dhugaa ummata isaanii waan dubbatan qofaaf har'a mana hidhaa Qaallitti keessatti lubbuu ofii takkittii qaban aarsaa barbaachisu kaffalaa jiran. Humni waraanaa heddummachuun tureera guyyaa lammaffaa kana humni waraanaa akkaan dabalee ture komaandoon konkolaataa 5 kan isaan magaalaa kana seenan torbee kana keessa yeroo itti turte waraana walumaa galatti Dambidollooni waraanni akka malee baay'ee ture. Nuun garuu maaliif akka ta'e nuuf hin galle har'a akka tasaa TV irraa agarree kan as dhufe jechuudha. Magaalaa keessa deemuun hin danda'amu ture. Lafti sagantichaa illee qaama mootummaa humna waraanaan alatti seenuun akka hin danda'amne. Qondaaltonni kun haasaa ifa galaadha. Haasaa nama gaafasanii gochuudha. Nama siyaasaa yookaan nama hedduu barsiisuun hin barbaachisu. Haasaa ifa galaadhaan kan isaanii uummata qeequuf arrabsuu irratti turani. Keessumattuu haasaa Abiy Ahmad akka saantimii saantimiin hin wata bariin abbaa 200 hin watu jedhee haasa'e. Kana jechuun ofumaa yoo wacaniyyuu bu'aan buustanii hanga keenya jechuu barbaade kanatti fakkaata. Dammaqa Mokonnin keessattuu haasa'e inni immoo Dammaqa Mokonnin waa'ee yuunivarsiitii Dambidolloo wajjin wal qabsiisee ergaa mataasaa danda'e dabarfatee inni Dambidolloon yuunivarsiitiin Dambidolloo lafatti barattooti butaman ta'uu hin qabu jedhee kana jechuun isaa wanta yeroo darbe olola yuunivarsiitii Dambidolloo irratti oofamaa ture kakaasuudhaaf wanta kana haasa'e.
wanti kun yoo xiqqaate miidiyaa afurii laayivii kan darbaa ture. Jechuun isaa ammayyuu dubbiin waa'ee yuunivarsiitii Dambidolloo maqaa balleessuudhaaf deemamaa ture ammas ho'aa jira. Dammaqaa Mokonnin ergaa isaa dabarfate keessa ba'e. Wanti isaan haasa'an akka jirutti waraansadha malee haasaa nagaa gosuun haasaa dubbii kaasuudha. Dhimma kana irratti qeerroon Dambidolloo akka jaanitti namoota nageenya biyya kanaa tasgabbeessuu keessatti shoora olaanaa taphatan mootummaan kun hidhee afaan qawweetiin jiraattota dirqisiisee baasuun waan deeggarsa uummataa qabuuf fakkeessuun safuudhaa jaani. Xumura irratti qeerroon Dambidolloo dhaamsa isaaniitiin uummanni Oromoo har'as taanaan dhugaan eessa akka jirtu beekuu qabam. Kana ammoo falli jiru tokkummaan qabsaa'uu qofaadha jechuun yaada isaanii goolabani. Godina Harargee Bahaa magaalaa Malkaa Jabduu keessatti waraanni murna dirqamaan biyya bulchaa jiru jiraattota irratti rasaasa bananiin lubbuu daa'ima takkaa kan galaafatan yoo ta'u namoota 3 irratti miidhaa cimaa dhaqqabsiisanii jiraachuu maddeen gabaasanii. Daa'imni loltoota mootummaatiin ajjeefamte tun nama maqaan ishii Naabulii Ahmad Kaamil jedhamtu yoo taatu daa'ima umriin ishii waggaa 16 ta'u jiraattota naannichaa keessaa namni bilbilaan dubbifne OMN itti himee jira. Hordofaa Muhammad Garasti bilbiluun waan qindeeffate qaba. Godina Harargee Bahaa magaalaa Malkaa Jabduu keessatti waraanni murna dirqamaan biyya bulchaa jiru mana jiraattootaa irratti rasaasa bananiin lubbuu daa'ima takkaa kan galaafatan hoggaa ta'u namoota 3 irratti miidhaa cimaa dhaqqabsiisanii jiraachuu maddeen gabaasan. Daa'imni loltoota mootummaatiin ajjeefamte tun nama maqaan isii Naabulii Ahmad Kaamil jedhamtu hoggaa taatu daa'ima umriin isii ganna 16 ta'u jiraattota naannichaa keessaa namni bilbilaan dubbifne tokko OMN hime. Akka qarreen itti dhiyeenyaan dhimmicha hordofaa jirtu takka bilbilaan yaada isii Oromiyaa miidiyaa neetworkii filaatetti shaneetu mana kana keessa jira sababa jedhuun waraanni mootummaa abbaa irree halkan walakkaa osoo ijoolleen kunneen rafaa jiranii mana jireenya isaanii marsuun kallattii garagaraatiin rasaasa itti roobsuun maatii mana tokkoo keessaa nama 3 rasaasaan rukutanii jetti. Dhukaasa baname kanaan daa'imni takka battalumatti lubbuun isii kan dabarte hoggaa taatu obboleettiin xiqqoon daa'ima ajjeefamtee Tanfaajii Mahammad Kaamil jedhamtu tan ganna 6 dabalatee dargaggoo 2 kanneen maqaan isaanii Muwaas Abdallaa jedhamuu fi namni ammaaf maqaan isaa hin beekamin tokko rasaasaan rukutamanii akka jiran dubbatti. Maddi teenya tun itti dabaluun erga daa'ima tana ajjeesanii boodas humnoonni kunneen maatiin reefka fudhatanii akka hin awwaalle ittisaa turanii jetti. Namoota rasaasaan dhawaman jidduu qeerroon Muwaas Abdallaa jedhamu tanaan duras yeroo dheeraaf maqaa shanee jedhamuun reebichaa fi doorsisaan irratti raawwatamaa kan ture yoo ta'u sodaa kanaatiif qeerroon kun mana isaanii dhiisee irriibaaf mana kana dhaqee rafaa osoo jiru rasaasaan achitti dhawamee jetti. Haa ta'u malee namoonni rukutaman kunneen mana yaalaa Dilcoorraa magaalaa Dirree Dhawaa yaalaaf erga geeffamaniin booda osoo yaala fayyaa gahaa hin argatin mana hidhaatti darbatamanii akka jiranis qarreen tun ifoomsiteetii jirti. Taateen kun kan dhaqqabe guyyaa dheengaddaa halkan walakkaa ta'u eeruun humnoonni waraanaa baay'inaan magaalattii keessa bobba'uun nageenya hawaasaa goolaa waan jiraniif haalli nageenya naannicha keessa jiru yaaddeessaadha jechuun qarreen garasii dubbifne tun bilbilaan OMN himte. Maqaan isii Naabulii Kaamil jedhama. Umriin isii amata 16. Ijoolleen daa'ima umriin isii amata 6. Alaamota amata 10 midhaan taasa. Isaanii maatii mana takka akka lubbuun baatee Naabulii Ahmad Kaamil lubbuun baatee jirti. Naabulii Ahmad Kaamilii fi Haji Ahmad Kaamil Obsa Abdallaa. Malla jiran halkan za'ajaatti itti dhufanii waan batee hin beekne 5 giraama jira jaanii itti shirjaanii ijoollee rafu jirti waan qabdu halkan kaanii hin fedhageenye dhukaasa deemu jiru. Harargee Bahaa magaalota garaagaraa keessatti hiriirri qeerroo Oromootiin sirna bilchiginaa balaaleffachuu fi hidhamtoota siyaasaa Oromootiif birmachuuf yaamamee wal qabate magaalota akka Awwadaay, Haroomayaa, Dirree Xayyaaraa, Baabbilee, Dirree Dhawaa fi kanneen hafan biroo hedduu keessatti waraanni murna abbaa irree qeerroowwan hedduu adamsuun mana hidhaatti guuraa akka jiran odeessaaleen iddoo garaagaraa irraa nu dhaqqabaa jiran kan mirkaneessuudha. Ta'us garuu qeerroowwan kunneen murtii isaanii irratti cichuudhaan sodaa tokko maleetti hamma hooggantoonni keenya mana hidhaarraa hal duree tokko malee hiikamanii haqni Haacaaluu qaama walabaan qoratamee bahutti qabsoo eegalan cimsanii kan itti fufan ta'u maddeen keenya irraa odeeffanneeti jirra. Xumura irratti maddeen keenya kun dhaamsa isaaniitiin hidhaa reebichaa fi ajjeechaa murna abbaa irreetiin Oromiyaa keessatti uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru kana of irraa fonqolchuu fi kufaatii akka sabaatti nu mudate kana keessaa baanee hooggantoota keenya mana hidhaarraa baafannee biyya teenya irratti abbaa ta'uuf qabsoo jalqabne kana finiinsuun humna gabroonfataa kana hundeen of irraa buqqisuu qabnaa jechuun dhaaman.
Godina Harargee lixaa aanaa Gumbii Bordoddee magaalaa Horaatti halkan edaa hiriirri mormii qeerroo magaalattiitiin gaggeeffamee bulu jiraattonni garasii OMN dubbise himanii jiru. Qeerroon hiriira kana bahan sa'aatii dheeraaf dhaadannoowwan garaagaraa dhageessisaa kan turan yoo ta'u ergasii waraanni mootummaa poolisii Oromiyaa fi milishaan hiriira kana bittinneessanii kan jiran ta'uu jiraattota keessaa namni OMN dubbise kun ifoomsee jira. Dabalata qabna. Godina Harargee lixaa aanaa Gumbii Bordoddee magaalaa Horaatti halkan edaa hiriirri mormii qeerroo magaalattiitiin gaggeeffamee buluu jiraattonni garasii OMN dubbise himani. Hiriirri kun halkan edaa sa'a 3 irraa hanga sa'a 6tti kan gaggeeffame yoo ta'u kaayyoon hiriirichaa dirmannaa hayyoota Oromoo shira diinaatiin hidhamanii mana hidhaatti dararamaa jiranii fi balaaleffannaa mootummaa abbaa irree akka ta'es himame. Qeerroon hiriira kana bahanii sa'aatii dheeraaf dhaadannoowwan garaagaraa dhageessisaa kan turan yoo ta'u ergasii waraanni mootummaa poolisii Oromiyaa fi milishaan dhufanii hiriira kana kan bittinneessan ta'uu hima jiraattota keessaa kan OMN dubbise. Eega hiriira bittinneessanii booda halkan guutuu ganda keessa deemanii qeerroo hidhuuf barbaachaa akka turanii fi kanneen hidhamanis akka jiran kan himu maddi keenya kun dhumarratti dhaamsa isaatiin hiriirri ammaa kun kan seenaa qabu waan ta'eef gaafa hayyoonni keenya waataan booda sheenawurra ummanni Oromoo guutuun tokkummaan ka'ee gadi bahee falmachuun hayyoota isaa baraarfachuu qabaa jechuun dhaame. Godina Harargee lixaa aanaa Gumbii Bordoddee magaalaa Horaa keessatti edda hiriira mormii ture. Hiriira gaggeeffame irratti humni nageenyaa hiriira bittinneessuu fi namoota reebuu fi erga hiriirri addaan bittinnaa'ee booddee naannoo namarra deemanii sa'aatii 6 fi 7 gidduutti namaa seenanii namoota guuraa turan jechuudha. Balbala humnaan baasisanii. Ammaan tana ijoolleen hidhamanii namoota baay'ee jechuudha magaalaa Bordoddeetti hidhamanii jiranii. Walumaa galatti egaa ijoolleen ta'an baqattee warri jirulleen magaalaa keessa jiraachisanii. Akkuma beekamu egaa hiriirichi egaa akkuma guutuu Oromiyaatti labsametti magaalaan Horaatii sana hordofuudhaanii hiriira sa'aatii 7 irraa kaasee hanga sa'aatii 6tti gaggeeffamaa ture akkana jechuudha. Hiriirichi kasaayyoon hiriirichaa egaa hayyoonni keenya amma darramaa jiran hattamaan waa'ee qabanii addichaan hacaaluudha qaama bilisa deemu fa'aa qoratamu agartee nuti amma booda sirni abbaa irree sirni nafsanyaadhaa sirni horogee ingosni deebi'u hattama hayyoonni keenya mandara noo baanii firii Jawaar Mohammad firii Jaalabdii Raggaasaa firii Gammachuu Ayyaanaa firii Mikaa'el Booranaa firii Shuhuddiin Qaa firii Hamzaa Booranaa akkas ture nuti dhaamsi nuti qeerroo Oromoo fi uummata Oromootiif qabnu hiriirri eegalame kuni hiriirri ammaan kana itti deemaa jiru kuni hiriira agartee keenya qabeessaa fi hiriira akkam barbaachisu waan ta'eef hayyoonni keenya osoo mandatti darramaa jiranii osoo lubbuu akka lubbuutti gartee aarsaa kabalaa jiranii nuti callisnee mana taa'uun kuni agartee hayyoota keenya erga dhabne booda bo'uun gatii nu qabu kanaafuu uummanni Oromoodhaa tokkummaadhaan qindoominaan wal ijaaree hiriira kana ittiin agartee hayyoota keenya irraa baafachuu danda'u qaba. Kanaafuu mootummaan humnaan biyya bulchaa jiru ofii isaatii dirqiinna deeggaraa jee ummata hiriira baasaa osoo jiru mormitoota isaa kanneen warra haqa dhabanii mana hidhaatti gidirfamaa jiraniif hiriira nagaa bahanii sagalee tahaa jiran adamsuun mana hidhaatti guuruu fi humna qabu guutummaan guutuutti fayyadamee hiriira qeerroon yaamame kana Oromiyaa iddoo garaagaraa keessatti danqaa jira. Haa ta'u malee gochaan abbaa irrummaa kun mormii addaan hin cinne yoo qabsiise malee ummata guddaa akka Oromoo jilbiinfachiisuu hin danda'u jedhu jiraattonni kun. Godina Arsii lixaa magaalaa Asaasaatti qeerroo fi qarreewwan hiriira mormii nagaa guyyaa kaleessa qeerroo Oromiyaatiin taasifamuuf karoorfame irratti hirmaachuuf qophii taasifnus waraana humnaa ol hidhatee magaalaa keessa qubateen danqamnee oollee jechuun komii qaban OMN'tti himani. Sababa hiriira isintu qindeesse jechuun qeerroon baay'een waraana mootummaatiin ukkaanfamaa jiraachuu maddi keenya magaalaa Asaasaa irraa odeessa kana nuuf qoode himee jira. Sagalee ummataa ukkaamsuun afaan qawweetiin buyya bulchina jaanii yaaduun tasgabbii osoo hin taane gaaga'ama hamaa akkasuma qaama mootummaa ofiin jiru fi hawaasa gidduutti walamantummaa dhabuu uumas ja'a dargaggoon bilbilaan dubbifne kun. Guyyaa 3 dura hiriirri mormii barattoota mana barumsaa burqituutiin kan gaggeeffame yoo ta'u shakkii isintuu hiriira kana qindeesse jechuun kaadiroonni magaalattii barsiisota mana barumsaa hiraarsaa jiraachuunis beekamee jira. Wanti amma Oromiyaa keessatti deemaa jiru kun maddi isaa rakkina kana dura Oromoo irratti hojjetamaa turee fi kuufamaa tureetu hanga ammaa furmaata hin argatinii jira. Abbaan Gadaa Tuulamaa Goobana Hoolaa yaada BBC'f laataniin. Bu'uurri rakkoo biyyattii keessatti mul'ataa jiru rakkoo jalaa furaa deemuu dhabuudhaa kan jaan Abbaan Gadaa dhimma hidhamtoota siyaasaatis kaasanii jiru.
Muhammad Fantaallee dabalata qaba. Abbaan gadaa Tuulamaam goobana hoolaam yaada BBCf kennaniin wanti Oromiyaa keessatti deemaa jiru kun maddi isaa rakkina kana duram Oromoo irratti hojjetamaa tureefi kuufamaa tureetum hanga ammaam furmaata hin argatiniim bu'uurri rakkoo waan kanaa jalaa furaa deemuu dhabuudhaaf jedhan. Abbootiin gadaas rakkoom kana furuu keessatti gahee keenya sirriitti hin bahannes jedhum abbaan gadaa kun. Gadaatum bakka jiran malee abbootiin gadaa bakka hin jiran waan kanam amma duras irra deddeebi'ee dubbadheeraas jedhan. Rakkoom furuuf immoo karaa hariiroo mootummaa fi uummataa rakkoon akka furamu gochuu irratti hagas mara hojjechuu hin dandeenyes jedhan. Hidhamtoota nyaata lagatan akka nyaatan gaafachuufis abbootii gadaa keessatti garaagarummaan yaada waan uumameef osoo walii hin galin hafuus dubbatan. Gaafam kitaabni Dr. Artist Alii Birraam eebbifamu sanam abbootiin gadaa muraasni walgeenyeem akkaataa waan kana gidduu seenu irratti yaada kaasnee mari'anne ciisneem uffatam afneetumam kadhanna jedheem yaada kaaseefiin tureem yaadni kun fudhatamam hin argannees jedhan. Uummata Oromoo kan garanaa fi gamasitti wal qoodem gidduu dhaabbattee dubbachuun baay'ee ulfaatam. Nu uummata Oromoo bal'aatum nu faana hiriiree jira waan ta'eef gara tokkoom qabachuun hin dandeenyu. Kana kanam rakkanneem nuuf hubadhaa jedhan. Gareen wal qoodum Oromoo gidduutti akka hin jiraanneef dhamaatii guddaa goone kan jedhan abbaan gadaam ammas bullukkoo hafneem alangee ciibsineem araaraaf kadhannaas jedhan. Oduu teenya xumuraatiin guyyaa kaleessa hiriira akka guutuu Oromiyaatti qeerroo yaamame owwaachuun godina Arsii aanaa Gololchaatti barattoonni mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa guutamaa hawaas hiriira gaggeessaa ooluu maddeen OMN itti himani. Hiriira kanaan wal qabatee bulchaan aanaa dabalatee milishaan gandaa fi kaabinoonni mootummaa bilxiginnaa warra hiriira kana qindeessee to'annoo jala oolfamuu qabaa jechuudhaan barattoota keessaa namoota 8 kanneen maqaan isaanii Aliyyi Jawar, Ziyad Jamal, Abdul Haqi Umar, Muhammad Mukhtar, Abdi Jamal, Ziyad Jaldi, Adam Ahmad Ziyadii fi Hussein Abdul Qadir Jaaman maqaa barreeffatanii barbaachaa jiraachuu himan jiraattonni. Barattoonni kunneen hiriira kanarratti adda durummaan hirmaachuu fi nama osoo hin tuqin qabeenya namaa osoo hin balleessin sagalee isaaniitiin hayyoonni keenya kan mana hidhaa jiran nuuf haa hiikaman haqni Haacaaluu Hundeessaa nuuf haa ba'u jechuun dhaadannoolee dhageessisuu malee badii takkallee hin qaban jedha maddi naannicharraa yaada nuuf kenne. Qeerroowwan aanaa Gololchaa doorsisaa ergamtootaa fi mootummaa abbaa irree sodaannee of duuba hin deebinu hanga hidhamtoonni keenya mana hidharraa nuuf hiikamanii hanga mirgi biyya teenya irratti abbaa ta'uu nuuf kabajamu qabsoo keenya itti fufnaa jechuun dhaamsa isaanii dabarfatani. Tole kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun idilee galgala kanaaf qabannee dhiyaanne tan hanga ammaatti dhaggeeffattan kana isinitti himuun isinii waliin tan turte Annaimaa Umar gama ogummaa kaameeraa fi gulaallee suursagaatiin Abdii Jamaan waliin ture qophiileen OMN tanneen hafan itti fufuu turtii gaarii.